ega akam jirtu dawatto takeny naguma ala man saanam mati fiwatin esinin jecha harda yada ummata laluf jede namatok gafi tok lam gafa denjira me gafi debi kana waluman hala lalu sinin jeda nafana tura qabson ummata oromo warda hala garra jira hata umale qabso kana bra qawwetu dabame jeda hawas darra guddan qawwen kun malif dabamu dande me waaye qawwe kana ratti e dura atime atul fadul maki arra zamana teknoloji nakkanatti abdunya ragudda ta kana dizi zamana teknoloji dizi wani top jada no hinjer guya kudashan milan demne owa dukes alkan qabana kes belan debun demne qawe barbada chudur arammo labadur guya kudashan milan demen arasso kondi kudashan milan demen ibar qobuman dem dalal qobuma kanala quban sakandi kudashan daita duba arna qawe damne jechun waraje dufaf me waaye dhaabbolii siyaasaa ala kana jiranii irratti yeroo baay'ee walitti dhufanii tokko ta'uurra gargar cabuutu baay'ata. Akkasumas dhiibbaa ummataatiin yeroo dhaabboliin siyaasaa walii galteef walitti dhufanii hin milkoofnes argina. Kanarratti maal jettu meeshin? Warra silaa maqaa qawwee qaban kanaan waan jennuun dhaabbi lama walit cabe. Dhaabni afur walin baqe dhaabni lama addaan cabe dhaabni afur walin baqe dhaabni jaha addaan cabe oromoon gurra dhagahuun hin qabu isinin jedha nu warri biyya jirru gurra kanaan dhageennu hin qabnu isinin jedha ala kana adaa'o abaa'o kawaa'o rabbi sina akaa'o rabbi sina akaawu isinin jedhu warri maqaa qabsoo oromootiin haala kana jirtan warri oromoo bakka dhibbatti jirtan aaluma kanatti hafaa summii tanaan biyya nutti hin galina biyya nutti hin galina kanuma isinin jedhani kanuma siyya dubbiin kuno. Akkasuma maqaan dhaabbolii siyaasaa baay'achuurraa kan ka'e alaabaan dhaabbolii siyaasaa oromoo ala jiranis baay'achaa dhufeetiin rakkoon alaabaas. Hawaasa keessatti uumameetiin jira mee dhimma alaabaa kanarratti hoo maal jettu meeshin? Tawaa'ee alaabaa nama beela qabu nyaatan filachiisan nama dhukkuba onnee qabu qufaan gaafatan qufaa duuba gargarii ammallee waan jennu nu rabbii gaditti abdiin teenna abaamid. Kawaa'o miti adaa'o miti abdii teenna rabbii gaditti qeerroo oromoo hogganoota oromoo kaarra nuuf jiranii mana dukkanaa keessa jira isaan san kunuun abdiin teenna tanuu